Ashama akka mul'atan dhaggeeffattoota keenya sagantaa raadiyoo BBC Afaan Oromoo galgala har'aa eegaleera. Sagantaa har'aatiin Ameerikaan haleellaa boombii Afgaanistaanitti loltoota ishee 13 galaafate haaloo akka baatu dhaadachuu. We will not forgive. We will not forget. We will hunt you down and make you pay. Dhiifaman goonu hin dagannus isin adamsinee gatii isin baasifna. Garee ayyaana shamarranii Shinooyyeetti dhimma bahuun shamarran manneen barnootaa baadiyyaa qarqaaruuf socho'aa jiran. Shinooyyeen ayyaana dubartootaati. Baay'inaan kan ayyaanni kun kan kabajamu naannoo Shawaati. Iddoo gara biraatti maqaa gara biraa qaba. Kora mana maree nageenya dhaabbata biyyoota gamtoomanii kaleessa irratti gabaasaaf yaada ogeessaa ni dhageessu. Oduu gaggabaaboo sarkaan qabaa aan beekaa toomaati. Manni maree nageenyaa dhaabbata biyyoota gamtoomanii waraana Tigraay irratti kaleessa hagayya 26 bara 2021 mari'ateera. Dhaabbatichatti ergamaa addaa Itoophiyaa kataan ambaasaadar Taayyee Asqasillaasee dhukaasa dhaabuu gamtokkee mootummaan Itoophiyaa nagaa buusuuf labse TPLF akka fudhatu dhiibbaan godhamuu qaba jedhan. Miseensonni mana marichaa gareewwan lamaan dhukaasa dhaabuun gara mariitti deebi'uu akka qaban hubachiisaniiru. Barreessaa olaanaan dhaabbata mootummoota gamtoomanii Antooniyo Guteres waraanni gara naannoo Amaaraa fi Affaaritti babal'ate dhaabbatee qaamonni hundinuu gara mariitti dhufuu qabu jedhan Firaa'ol Balay dabaltii isinitti himti. Dhukaasa dhaabuun gara mariitti deebi'uun cinatti deeggarsi namoomaa danqaa malee akka qaqqabu gochuu fi bu'uuraaleen misoomaa uummataaf tajaajila kennan deebi'anii akka suphamuu qaban dhaaman. Guteres tokkummaan Itoophiyaa fi naannichaa rakkoo keessa galeeraa kan jedhan barreessichi waraanichi gara naannoo Amaaraa fi Affaaritti erga babal'ate humnoonni naannichaa gara biroonis akka itti seenan himan. Dubartootaa fi ijoolleerra haleellaan saalaa gahaa jira. Waan kana akkaan balaaleffadhaa jechuunis himaniiru. Sarbama mirga namoomaan cinattis dinagdeen Itoophiyaa miidhamaa jiraachuu dubbataniiru. Dhaabbata mootummoota gamtoomanitti ergamaa addaa Itoophiyaa kan ta'an ambaasaadar Taayyee Asqasillaasee mootummaan Itoophiyaa nagaa buusuuf dhukaasa gartokkee labse TPLF akka fudhatu dhiibbaan godhamuu qaba jedhan. Hawaasni idila addunyaas walabummaa Itoophiyaa kabajuun karaa ijaaraa taheen qofa biyyattii gargaaruu akka qabu himaniiru. Bu'uuraalee misoomaa akka ibsaa fi bilbilaa ilaalchisee tajaajila eegaluu kan danda'an nagaa fi seerri yoo kabajame qofadha jedhan. Walgahicha irratti haalicha ukukkubsuu fi hiika siyaasaa itti kennuun ejjennoo mootummaa Itoophiyaa kan hin jijjiirre ta'us himan. Biyyoonni miseensaa mana maree kanaa kanneen akka Ameerikaa, Indiyaa, Keeniyaa, Chaayinaa fi Raashiyaan gareewwan lamaan dhukaasa dhaabanii mariitti akka deebi'an deeggarsi namoomaa warreen miidhamaniif keessumaa dubartootaaf daa'immaniif akka qaqqabuuf karaan akka banamu gaafataniiru. Kana malees qoqqobbii Itoophiyaa irra kaa'ame kan balaaleffatanis jiru. Eeritiraan waraana Itoophiyaa keessatti mudate itti caalchisuu keessatti qooda olaanaa qabaachuu kan himan bakka bu'aan Ameerikaa waliigaltee dhukaasa dhaabuu gochuuf danqaa ta'uu himaniiru. Sarbama mirga namoomaa raawwachuun kan himatan bakka bu'ichi gidduu kana Itamaajoor Shumii waraana Eertiraa irratti qoqqobbii Ameerikaan dabarsitee yaadachiisanii ammas osoo tarkaanfii biraan hin fudhatamin ariitiin loltoota ishee Itoophiyaa keessaa akka baasuu qabdu himan. Keeniyaa bakka bu'uun yaada kan dhiyeessan immoo waliigalteedhaaf daandiin akka banamuuf manni maree biyyattii TPLF shororkeessaadha jechuun murtee kaa'ee akka kaasuu fi qaamoleen hundi waliigalteef akka eeyyamamoo ta'an gaafataniiru. Yaada Indiyaa kan dhiyeessan ammoo rakkoo Itoophiyaatti mudate hiikuuf Itoophiyaa matuma isheen kan gaggeeffamuu fi heera mootummaa keessatti karaa hammatameen nageenyaa fi tasgabbii itti fufinsa qabu fiduuf wal amanuu araaraa fi marii gaggeessuun jiraachuu akka qabu himaniiru. Bakka buutonni Raashiyaa fi Chaayinaa gargaarsi alaa taasifamu heera Itoophiyaa fi walabummaa siyaasaa karaa eegeen kennamuu qabaa jedhan. Qoqqobbii Itoophiyaa irra kaa'ames balaaleffachuun rakkoo hammeessa malee hin furus jedhaniiru. Manni marii nageenyaa dhaabbata biyyoota gamtoomanii dhimma waraana Tigraay irratti irra deddeebiin mari'ateera. Mariin amma duraa manni marichaa godhe dhiibbaa akkamii uume ammoo maaliif yaada murtii irra gahuun dadhabame? Xiinxalaa siyaasaa fi dhimma nageenyaa gaanfa Afrikaaf jiddugaleessa bahaa kataan Abdurrahiim Said Abu Hashim kana jedhu. ለውጥ ባያመጣም በሚዲያም በሌላም ሲስተጋባ ነገሩ ፕሬሸር ይፈጥራል ማለት ነው። ጅጅረም ፊዱ ባቱሌ ሚዲያ ረት ወይ ተዱበተሙ ፊ አጀንዳ ተው ኢባ ኡሙን ኢሳኑ ያደው መታ ጅጅሩን ቃሙሌ ወልወራና ጅረን ረት ኢባኒ ኡማ ሚሴንሶኒ መነመሬ ነገኛ ዩኤን ሸነን ከሚርደ ሰገሌን ኩፍሱ ዮካን ቬቶ ፓወር ቀበን ወሊገልቴ ረዋን ገኘፍ ገረ ያደ ሙርቲ ዮኪን ሪዞሉሽን ይረጋውን እንደንዳም
ሪዞሉሽን irra hin gahamu taanaan ammoo gorsuma qofa ta'a. Biyyoonni veetoo paawar qaban shanan jidduu walitti bu'iinsi fedhii yookaan conflict of interest waan jiruuf waltajjii kanatti fayyadamanii irree isaanii walitti agarsiisuu barbaadu. Jalqaba biyyootni kun kopha kophaatti wal amansiisuu hin danda'an yoo ta'e rakkinichi ittuma fufa. Kun ammoo bu'aa humaatuu hin qabaatu. አንዱን እስኪያሸንፍ ይሄ ደግሞ ነው ዚሮ ሳም ጌም የሚሉት። odeessatti nuti wayitanca'u haleellaa boombii kaleessa Kaabul Afgaanistaan keessatti raawwateen lakkoofsi namoota du'anii 90 yoo gahu isaan keessaa 13 loltoota Ameerikaati. Namoonni 150 ta'an haleellaa boombii kanaan miidhamaniiru. Gareen ISK jedhamu haleellaa kanaaf itti gaafatamummaa fudhateera. Pirezidantiin Ameerikaa Joo Baayiden haleellaan kun namoota Afgaanistaan keessaa baasuurraa boodatti nun deebisu warra haleellaa kana raawwatanis haaloo ni baana jedhaniiru. Firaa'ol Balee. We will not forgive. We will not forget. We will hunt you down and make you pay. Dhiifaman goonu hin dagannus isin adamsinee gatii isin baasifna. Haleellaa boombii kaleessa Afgaanistaan Kaabul keessatti raawwate booda Pirezidaant Joo Baayiden kan jedhan ture kan dhageessan. Haleellaan boombii gurguddaan lama dhiyeenya buufata xiyyaaraa idil addunyaa Hamid Karzaayitti qaqqabeen namoota ajjeefaman 90 keessaa 13 loltoota Ameerikaati. Ameerikaan sababa haleellaa kanaatiin lammiilee ishee fi lammiilee Afgaan Ameerikaa waliin hojjetaa turan Afgaanistaan keessaa baasuu adda hin kuttuu jedhan Pirezidaant Baayiden. Ammoo kanneen haleellaa kana raawwatan akka haaloo bahanis dubbataniiru. We will not let them stop our mission. We will continue the evacuation. Ergama keenya akka adda kutnu akka nu godhan hin hayyamnuuf lammiilee baasuu itti fufna. Hoggantootaa fi buufataalee garee ISK irratti tarkaanfii fudhachuuf karoora akka baasan ajajoota koof dirqama kenneera. Yeroo fi bakka filannetti akka nuti filannetti deebii humnaa fi qiyyaafannaa isaa eeggate ni kennina. Wanti isin beekuu qabdan gareen shororkeessaa IS kun hin injifatu. Here's what you need to know. These ISIS terrorists will not win. Haleellaa kana raawwachuu amanuun itti gaafatamummaa kan fudhate gareen ISK yookiin Islamic State ki Khorasan jedhamu damee IS Afgaanistaan keessa socho'udha. Gareen kun jihadistoota Afgaanistaan keessa socho'an hunda caalaa hamaa ta'uutu himama. Amajjii 2015 wayita IS Iraaqii fi Siiriyaa keessatti olaantummaa qabaataa turetti kan hundeeffame garichi hooggansi isaa gamtaa waraana Ameerikaan durfamuun rukutamuun bittinfamee ture. raadiyoo BBC Afaan Oromoo dhaggeeffataa jirtu gidduutti immoo oduuwwan hafan gaggabaabsiisanitti hima. Pirezidantiin duraanii Naayijeeriyaa Olusegun Obasanjoo gaanfa Afrikaatti ergamaa gamtaa Afrikaa ta'uun muudaman. Wayita biyyi gaanfa Afrikaa guddittiin Itoophiyaan waraanaan raafamaa jirtutti kan muudaman Obasanjoon naannicha keessatti nagaan akka bu'u hojjetu jedhameera. Torbanoota dhufan Finfinnee akka galanis ni eegama. Gaaffii paartiin Izeemaa dhiyeesse hordofuun manni murtii buufataalee filannoo 4 irratti filannoon akka irra deebi'amu murteesse. Buufataaleen filannoo manni murtii filannoon akka irra deebi'amu ajaja afranuu naannoo kibbaa keessatti argamu. Paartichi buufataalee filannoo 28 irratti filannoon irra deebiin akka godhamu mana murtii iyyate boordii filannoo waliin mormaa turu ABC'n gabaaseera. Lammiileen Itoophiyaa 455 har'a Saawudii Arabiyaa irraa gara biyyaa deebi'an. Lammiileen kunneen ka deebi'an Riyaad irraa yoo ta'u 129 daa'imman 326 immoo dubartoota ta'uu ministeerri Haajaa Alaa Itoophiyaa beeksiseera. Manchester United taphataa isaa duraanii Cristiano Ronaldo deebisee mallatteessisuuf Juventus waliin waliigaltee irra gahuu beeksise. Cristiano Ronaldo bara 2009 United gadhiisee Real Madrid gale. Waggoota 6 United keessa ture keessatti taphoota 292 taphatee gooliiwwan 118 galcheera. Saayintistoonni Masrii hambaa gosa qurxummii weel jedhamu kan luka 4 qabuu fi waggoota miliyoona 43 dura jiraachaa ture argatan. Hojjaa meetira 3 fi ulfaatina kiloogiraama 600 qaba jedhamee kan tilmaamamu qurxummiin kun mangaagaa cimaa ittiin adamsee qabachuuf gargaaru qaba ture jedhame. Qurxummichi lafarraa fi bishaan keessas akka jiraachaa danda'a ture himameera. Oduun isaanuma kana. Enkuta ta shayana yana daddarba karayana
Ganni darbee yeroo biraan bari'uuf jedhu ijoolleen shamarran walitti qabamanii mana ollaa fi firaa dhaquun shinooyyee sirbanii eebba fudhatu. Tibban ammoo hiriyoonni miidiyaa hawaasaa irratti wal beekan aadaa kana akka hin irraanfatamne gochuurrayyuu barattoota dubaraa manneen barnootaa baadiyyaarra jiraniif paadii yookiin mi'a qulqullinaa laguuttiin eeggatan walitti qabuuf itti fayyadamaa jiru. Firaa'ol Balaay qindeessituu garee kanaa Eemii Kabbada dubbifteetti. Shinooyyeen ayyaana dubartootaati. Baay'inaan kan ayyaanni kun kan kabajamu naannoo Shawaati. Iddoo gara biraatti maqaa gara biraa qaba. Adda addaa qaba. Iddoo tokko shinooyyee jedhama. Iddoo tokkotti qunii buqqisaa jedhama. Iddoo tokkotti asiisaa jedhama. So basically akka maqaatti kan qabne shinooyyeedhaani. Ayyaana kan kabajan shamarran hin heerumneedha. Shamarran kun hiriyoota jaraa walitti qabamanii mana firaatti mana ollaatti deemanii sirbanii taphatanii birraa barruusaa waggaa haaraan dhufuusaa labsanii taphatanii galu. Akkamiin yaaddanii maalidha kaayyoonsa? Kaayyoonsaa inni tokkoffaa aadaansaa akka hin bannee fi aadaansaa akka beekamuu fi kaayyoon inni lammaffaa fi inni guddaan immoo ayyaana kana sababeeffachuudhaan dubartoota yookaan shamarran baadiyyaa jiran hanqina meeshaa qulqullina ofitti eeggatan dhabuudhaan mana barumsaa hafu. So nu dubartoota nu magaala keessa jiraanna. So ayyaana kana kabajnee hiriyoota keenyarraa firarraa meeshaa kana sassaabnee yoo mana barumsaaf kennine ijoolleen kun hanqina meeshaa qulqullina ofitti eeggan dhabuudhaan mana barumsaa naafwannu jennee yaadne. So muuvimentii akkanaa jalqabne akka gaariitti deemaa jira. Namoonni baay'ee bilbilanii dooneet gochaa jiru. Tole, kanaaf kan isin walitti sassaabdan qarshiidha moo moodeesima sinii kennu moo akkamittiin walitti sassaabaa jirtu wanta funaantan kana? So amma kan yaadne ijoollee tiimii walitti fidnee ijoollee sooshaal miidiyaa irratti aktiivii ta'anii idduma piriiseetii gooneetti deemanii taphatanii namootarraa in kind qarshii fudhachaa jirru. In kind furannaa akka qopheessanii nu eeganii itti himna. Gaafa ijoolleen kun deemanii sirbanii taphatan meeshaa moodeesii miiccamuu ta'uu danda'a. Moodeesuma isa reegulaarii ta'uu danda'a. Isa bitanii qopheessanii nu eegu. Ijoolleen kun sirbanii taphatanii riitarni isa fudhatanii deebi'u jechuudha. Inni lammaffaan immoo sooshaal miidiyaa irratti hiriyoota keenya namni tokko akkasumas nama kudhan irraa kaartoonii tokkos ta'uu danda'a, kaartoonii lamas ta'uu danda'a. Sassaabanii akka nuuf fidaniif akka kaampeenii wayii gochuu barbaanna. Kanas gochuuf qophii xumurreerra. Haga yoonaatti torbee darbee waan jalqabee natti fakkaata waan kuni hagam sassaabdanii waliigalatti immoo hammam walitti qabu barbaadan mana barumsaa eessa jirutti ammoo kan kennu barbaadan waan kan? Ammammaatti namoota biyya alaa jiraatan qarshii wayii nu erganii moodeesii miidhamuu binnee jirra. Kan amma 20,000 tilmaamama. Moodeesiin tokko birrii 220 gurgurama inni miidhamu jechuudha. So inni at least waggaa 2 dubartii tokkoof hin fayyada. Kan yaadne mana barumsaa 2 yookaan 3 naannoo Amboo irratti kennuu yaadne mana barumsaa sadarkaa tokkoffaati. Kabajamtoota dhaggeeffattoota keenya sagantaan keenya